furmaatan dhabe. Furmaatanaaf taatuuf sagalee lallabee tola iyyuu malee waa furmaatan dhabe. Ilaa yaa uumaa koo gooftaa samiif abdiin koo sumarkaa furmaatanaaf fidi. Hin nyaadhu hin dhugu hin daaru akka namaa mana dukkanaattiin kunoo azzabama. Rakkoon lakkuu taanaan harka kootti laadheen abdii namaa dhiiseensi qofa habdadhe. Qaama koon argita adagaan na huqqisee balaaxaan na nyaatee qorris na luqqisee. Biyyan galasee eegee tasa dhabee of urursaan ta'aa waa furmaata dhabee. Ilaamee harmee koo ergaa koo dhageessaa an ilmi kee jira mana hidhaa keessa. Ifa guyyaan arguu dukkanaan firoomeen utuun lubbuu qabuu fayyaa qabaramee. Reef qaafaan hin duune hafuurri koo jira maaliif na qabaru ni beektuu yaa firaa. Kunooti na laalaa jira qabaramee foon koos narraa dhumee waliif wallaalamee. Yoon du'eef nagaatti naaf hin boo'in harmee ammaaf kunoo jira fayyaa awwaalamee. Naaf birmadhaa jedhee kadhadhee ummata tola iyyuu malee nan dhabe furmaata. Abdiin koo rabbirraa yoon du'es nagaatti isinis ni duutu hin haftanu asitti. Gaafasin himadhaa waan ati na goote harkaaf miila shiboon takaaltee na hiitee sammuus na gaaditee qaama koo na miitee. Cubbuu olii ofirratti feetee abaarsi harmee koo si gadhiisa seetee. Cabdee na guddifteen dafqa lolaafattee beelaan boquu cabdee naaf laattee agabdee. Dugda irratti ba'aa duratti na baattee gaara meeqa yaabtee goda meeqa buutee adagaan miidhamtee anaan bareechitee ofiisheef fuqqattee fiddee asiin nageessee. Naaf jecha si abaarraan abaarsi harmee koo si gadhiisa seetee. Waan humna kee olii ofirratti feete waan humna kee olii ofirratti feete anis hidhamaadha.